Yaa Rabbii kiyya sabboonaadhaan erga wal baree namsimaayyuu jireenya hin arganne dhugaa sabboonaadhaan erga wal baree tasumayyuu jireenya argachaa hin jiru sabboonaadhaan wal baree jiru argachaa hin jiru dhugaa maaliif garuu namsima bakka amantaa koollee na irraanfachiiseera jaalalli isaa amantaa kooyyuu dagadhe dhugaa dubbachuudha. Mana amantaa duraan akkasitti deddeebi'u sana wanta akkana irraanfachiise mana amantaan deemu bakka na jibbisiise. Macaafan qara ganamaa galgala dubbisu na jibbisiisee laggan lafa kaa'eetuman ta'a. Giraa na gabba'ee maa inni garuu wanta akka kana na godhe jaalaluma isaadhaa sila moo maalidha wanti kun? Yaa Rabbi kiyya ana na ajaa'ibeeyyu. Yoo dhuguma na jaallata ta'e ammaa dawwala inni iyyuu yoo jaalala naaf hin qabu ta'e naan dawwalu. Yoommoo yaa Rabbii kiyya amantuma kiyyatti odoo naa deebi'ee maa rakkoo qaba garuu amantuma kanaan na caqacaqa inni yeroo baay'ee amantuma islaamaa kana naaf amanii naan jedha amma amantaa kanattan deebi'aa numti dhiise jaalaluma isaa filadhee tan amantaa koo gataa itti waggaa dhibba kaman asirra jiraadha deemee isa waliin jiraachuu naa wayyoo amantaa koo gatee Eish hanga yoomitti ittan cinqama dhugaa maaliifan dhiphadha qooyi maaliif sammuun koo na dhiphata amantaa amantaa jedhee maaliif sammuun koo na dhiphata fataa jedhee bara jiruu koo keessatti bashannanee jiraachuu naaf wayya kanan duraan bakkan argetti birrii koo firfirsaa deemu hiyyeessota jedhee warra karaarra siraa dhabee dardaree taa'utti kanan itti darbaa deemu sana otoo walitti cimmifadhee waan tokkoon godhadhee jiraadhe anaaf bu'aa tokko natti fakkaate garuu achi. Woo sabboonan koo dawwale. Wayyoo wayyoo sabboonan dawwale. Heloo sabboonaa koo. Wooyi siifuu koo jirtaa. Nagaa kooti sabboonaa koo akkam ati jirta waa'ima kee yaadaa oole har'a barii maalii sabboonaa maal taate maaliif badde wayi siifuu koo hin banne bar inuman jira haaluma jireenya kana na fageesse malee siifuu koo maaloo maalan bada jetteeti. Wayii sabboonaa koo. Mee amma baay'ee si yaade dhugaa baay'ee tokkon si yaade. Walaa agarru baqa siifuu koo. Garuu wal arguufillee naaf hin mijanne mee haa ta'u koottu baqa. Anuu waan si gaaffa jedheetiin koottu baqa. Tolee siifuu koo. Dhufaatan jira aniyyuu achi dhufuuttan jira bakka ol agarru deddefatamtamatti. Tolee sabboonaa koo tolee baaqqa garuu hojii wayiin harkarraa qaba hojii sana akkam godhu gatiitii koottu boodatti deebita. Tolee tolee sabboonaa koo hiriyaa koo qabadhee dhufuuree. Maalin goota ree yoo fidattes haa ta'u malee garuu rakkina hin qabu. Garuu ani dafee deebi'uufani bakka si argeetuma deebi'uufani. Tole sabboonaa koo haa ta'u bakka nan dhufa bakka dhufaatiin jira. Tole bakka siifuu koo sin eegaa deddef deddef. Tole sabboonaa koo. Qoo ka'eetani siimboo irratti dawalee siimboo waamadha. Siimboo waamadheeti siimboo waliin dhaqaa koo kophaa kiyyan dhaqu. Ishiinuu dawwalte. Dhugumaan garaadhaan na jaalatti miciyyoon tun dhugaa. Akkamitti anumaa waa ishii yaadu narratti dawwalte. Way siimboo koo. Nageenyi Waaqayyo siif haa baay'atu siifuu koo akkam jirta? Way nagaa kooti jirtaati siimboo koo. Nagaa koodha galata Waaqayyo Waaqayyoon haa eebbifamu. Siifanii koo jira maa baddee obboleettii koo. Hin banne mee koottu dhugaa anumaa siif dawwaluu fedhuu dhugumaan garaadhaan na jaalatta dhugaa siimboo koo amma argeera jaalalli kee dhugaa mul'ateera. Atuu narratti dawwalte dhugaa dafiiti koottu yaan jedhaafi. Maa siifuu koo maal taate maa inni haan jenne. Defi mee dhugaa har'a sabboonaa kootiin wal arguu fedhee jira waan ta'eef sabboonaan koollee na barbaadeera beenu mee waliin dhandhaati. Tole Siifuu koo haa ta'u malee ati mucaa kanarraa hin gorree erga gaafa sanaati. Wuy sabboonaa dhabee maal taatee? Siimboo sabboonaa dhabee maal taatee sabboonarraa gori naan jetta moo? Haa ta'u iyyuu malee obboleetti kiyya Siifuu koo akkas hin jedhamu garuu maal taate obboleetti kiyya? Sabboonaan jedhan namni qalbii si fudhatee siin deeme dhugaa. Dhaabatumatti qalbii si keessaa fudhate dhugaa. Maa inni garuu ati ilma dhiiradhaaf kan akkana taatu. Isa malee hin jiru moo dhiirri? Haa ta'uyyuu malee ati sanuu nama amantaa Islaamaa jaallattee akkana taatuuf Waaqayyoon dhiifama siif haa godhu. Kiristaana keessaa hin dhabame moo obboleettii koo? Kiristaanni kunoo guuteera kiristaannoo jira. Kan sitti booyu baay'eetu jira. Ati garuu nama tuffachuu jaallatta. Malkii namaa laaltetoo amantaa kee hin jijjiirin. Malkii namaa laaltee. Waan ati qalbii laaluu qabda malee. Qalbii laaluu qabda malee malkii laaluu hin qabdu. Malkii fi uffata isaa laaltee yookiin immoo jiruu qabeenya isaa laaltee amantaa koo hin geeddariin obboleettii koo dhugaan siin jedha Siifuu koo. Waaqayyo yoon karaa faallaa si gorsaa jiraadhe dhiifama naaf haa godhu. Siif immoo ifa siif haa baasu isa sitti dukkanaa'e kana Waaqayyo uuman koo. Waaquman siif kadhadha nan dhufa garuu mee na eegamma. Hin muddaminii qooyimee walumaan dhadhaatii. Kottu ishii bakka sin bo'u. Kottu bakka sin eegaa kottu. Akkamitti akkana naan jette garuu? Simboon akkamitti akkana naan jetti qoyi? Akkamitti akkana naan jetti sila sabboonaadhaan adda na baasuu barbaaddeeti moo dhugaan dhiyootii koo tan dhaba malee sabboonaa koo dhabuu fedhu. Namni sabboonaadhaan adda na dhoogguuf deemullee hin jiraa edaa. Ofii dhabee ishiitiif akkana godhatti malee wanta biraadhaa miti ofiin dhabeedha. Yoo barbaadde guutee ilmi islaamaa haa jaallattu kaa. Ofiin dhabeedha akkana narratti taate miti. Woo sabboonaan koo dawwale. Way sabboonaa koo Siifuu koo maal taate si eegaan jiruurii maal asin jedhee. Dhufaan jira bakka sabboonaa koo dhufaan jira kunoo si bukkee ga'eera. Tole deefi bakka siifanii koo. Okay sabboonaa koo dhufe bakka. Yaa rabbi kiyya maaluman godha kaan. Inni silaa asiin na muddaa jira ishiin ganaa kana natti qayyaati. Hicci durayyuu utuun ishii irratti dawwaluu baadhee raadhe maaltu sammuu koo na jeeqe. Hin eegu amma ka'eetan deemaa qoy. Amma hoo simboo eegi simboon dhufnaan nan ergitu dhugaa amma asittin hambiste mala ishee anaa beeku waa'ee mana amantaa ortodoksii malee namatti hin haasoftu ishiin ani hin fedhu ka'eetan deemaa qoy dhugaa maaltu ganaa ishii na eegsisee na hambise deefee dhaqeetiin deebi'e ofumaa kiyya dhugaa maaltu ganaa jiqajiqee na erge onatti saarte haartu malee shida godhareeni. Hello sabboonaa koo. Woyi siifuu koo maali maa inni siigaan jiru ergisii maal eedda. Dhufee bar kinoo amma kinootii na argaan jirtu. Koottu baqqaa koottu deddeefi si argee sin argine sii miti nama biraadha. Siin see dura sii miti nama biraadha koottu baqqaa. Sin eega. Tole sabboonaa koo baqqaa ammuman dhufa ammuman dhufa. Tole baqqaa nagaan naaf koottu sin eega. Abiyyaa kijiba kijiba kanallee rabboon natti buuse maaluman godhan. Mee qooma immoo irrattan dawwala hoo kan dhageessu ta'u ta'e. Takkaa nuuf dhageessi kaastiyyuu silkiinarraa. Silaa nama tuffattillee dhagar tokkooni. አሳስቢ ምድር ተጨንቃለች የሞት ጣር ይዟት ነባ Way siifuu koo maalii siin moo si eegaan jiru moo maaliif isin jettee namni eegare miti. Sitti himne waan ta'us ta'e hafi baqaan jennaan deema. Maayini akka goddanyaa kootu akka waliin deemna siin jedhe mini. Maaliif na sobduu istaa sobduu maaf na goota? Na eegaaru miti dhaabatanii. Kunoo dhufee barbarri irra jira. Tole baqaa gadan baatee fiiti. Na eegachumatti. Dhufe. Biin bakka amma oolmaan dhaqnee daqiiqaa tana muraasa keessatti asaa deebinu. Tole baqaa. Meeqoo bakka oolmaan dhaqnee haa deebinu. Garuu waan siin jedhu keessaa sabboonaa biratti waa'ee amantaa akkana tasumayyuu taatee akka dubbattu hin fedhu. Hin dubbate sabboonaa koo biratti waa'ee amantaa wanta akkanatti hin dubbatin. Waa'ee amantaa akkanatti dubbattuus hin fedhu bakka. Isattis hin dubbatin dhiisi. Ani akka goddanyummaa na waliin beenu siin jedhe malee isattis waa'ee amantaa akkaasoftee sammuu isaa jiixxuuf fedhu. Anattis akkaasoftu fedhu. Simma jedhiituma beenu walumaan dhaqna. Hayyee obboleettii koo haysiifuu koo si'uma akkasitti mana waaqayyoo deemuu jaallatu. Si'uma akkasitti deddeebituu santa akkana ta'e dhaabate kan fakkaatu hin kufa jedha sagalee waaqayyoo obboleettii kiyya. Inni dhaabbate fakkaatu hin kufaa jedhe inni jabaatee dhaabbate fakkaatu hin kufa jedhe. Garuu waaqayyo uumaan keenya akka abdiidhaan mana isaatti si deebisu abdiin qabaanillee dhugaa abdii guddaan qaba nan amana. Takka illee mamii malee nan amana akka si deeffatu. Obboleettii koo isa dukkana sitti cufe kana gooftaan akka sirraa kaasu abdiin qaba. Waa'ee amantaa maali amantaan amantaa dhoksaadha ree amantaa ortodoksii ta'uu keetu dhoksaadha moo har'uma sabboonaa kee dhoksaa jirta? Maa inni amantaa dhoksaa amantaa obboleettii koo maaliif waa'ee amantaa natti hin kaasin jetta? Waaqayyoon siif haa ibsu ifa sitti dukkanaa'e kana siif haa ibsu. Bakka siifuu koo sammuu nan jeeqiniiti. Sabboontu koo simboo koo sammuu nan jeeqinii beenu. Tole haa ta'u. አሳስቢ ምድር ተጨንቃለች። Maazariin irratti dawwaltee siifuu maalan godha kaa? Kaasi gaarra. Hooyi harmee. Eessa jirtan tala koo eessa dhattee? Manaan si dhabe diriidha on dhufoomtuu mana hin jiru si dhabee tan eessa deemte jedhee yaaddee sii dawwale. Harmee koo lakki achi karaa warra siifuun deeme siifuu biran jira manuma warra siifuun jira dhufuttan jira bakka nan dhufa. Tole dhala koo kottu bakka sin eegaa. Tole harmee koo nan dhufa dhufaatan jira. Tole dhala koo kottu. Uff harmeen koo diriidha galtee mana duwwaatti seente dhugaa. Ani barriitti cufeetan manaa bahe. Dhugaa bakka siifuu jabaadhu bakka isinitti haa tolu. Waaqayyoon ifa isaa siif haa ibsu. Hanga danda'amerraa boruu naa mijate haalli naa mijata ta'e harmee koo karaa biraan deema jedheeni biraa bahee si bira dhufee bakka wanna tokko sitti hima bakka beenu nagaan naaf gali. Beenu bakka beenu deem bakka harmeen erga manaa jiraatte deem. Ti qara eenyutu si waabbate qaat fuqamtee ofii ishiitti dhuftee kaate siree amma akka waan ani ishii waammadhe fakkeessarti eenyutu si waammate deem gali. Ani sabboonaa kootiin dawwala amma. Iloo sabboonaa koo dhufe kinoo na argitee? Si'ii kinoo kan amma achi ol deemtu tun. Eeyyee nana kinoo dhufee tan hin jira. Kottu bakka kunoo si argitan hin jiraanillee. Wuy sabboonaa koo jirtaa akkam nagaa keeti? Nagaa kooti akkam siifuu koo jirtaa? Baay'ee si yaadee si dhimee si dhungadha. Maarree maaliif na barbaadde? Nagumaaf na barbaadde miti ree sabboonaa koo. Ayi siifuu koo baay'ee si yaade si argumaaf malee naguma. Ayi anuu qallaalee sin hin yaadne garuu haa ta'u malee baguma nagaa taatanii. Anillee nan muddama amma karaa manaa deebi'uudhaaf sanuu karaarran ture ijoollee wayii natti dhuftee haasa'an. Utuma haasofnu turre amma dafee gara manaa deemuun barbaada. Bakka fiin nagaan naaf gali bakka. Tole ishii bakka nagaan naaf galeetillee. Maa dhirii kun kan morma irratti hidhatte kuti ofirraa. Wii nan salphadhe. Kan eenyutu natti hidhe silaa ofirraa kutiin ture ani. Maaltu natti hidhe? Ofirraa kutiitan ture bare. Ofirraa kutii amantaan keenya kana hin eeyyamu waan ta'eef amantaan Islaamaa kana hin eeyyamu. Kana ofirraa kuti. Kuti kana ofirraa. Kana booda. Wanta akkanaa sirraa fedhu waan ta'eef kuti ofirraa wanta akkanaa kana sirratti hin barbaadu. Wii dawwalke simboon qaame simboorraan kaasa qoye. Wii simboo koo. Wii siif koo galtee galuuttan jira kinoo karaan jira. Ishi jabaadhu baqa hin. Maadharii kun immoo kanatti irratti hidhatte. Lakkan irratti ni yaada mica wayii irrattiiti. Irraan balleessa. Wanta akkana akkana kana balleessi silkii kee keessaa. Raayyaa yoo hin qabaanne ta'e siifan dabarsaa isarratti hidhadhu. Duubanillee siimii irratti siifin hidhaati. Kanarratti hidhadhuuti. Kanarraa balleessi. Boru jummaadha waan ta'eef masgiida waliin deemna. Bakka ba'iitti koottu waliin deemna. Tole sabboonaa koo bakka nan dhufa. Nan dhufa bakka rakkoon hin jiru nan dhufa. Waliin deemna rakkina hin qabu. Garuu maalidha nama cuubuuyi? Lakkin cuubani akkamitti nama cuubu nama cuubani? Akkanumatti akkanumatti shari'aa si qabachiisaniituma siif kadhatu jechuu sirratti kadhatu jechuudha jedhi kaa. Malee wanti cuubaa wanta akkasii sun hin jiru. Kun yaada fakkeessanii warri kiristaanaa akkas godhu malee kun amantaa Islaamaa keessa hin jiru. Mee amma macaafuma isaan jedhan sanarraa iyyuu hin jiru wanta akkasii sun. Hin jiru anuu takka nagarree bakkuma isaan fidanii akkasitti cuuban hin beeku malee takka nagarree anuu takka nagarree. Hin sobu. Hin sobu. Bakka jabaadhuti siif ukkoo bakka nagaan naaf gale. Choo bakka sabboonaa koo nagaan naaf galatillee bakka illee muddameetiin hin jira. Bakka boru shaadaa deebita waan ta'eef boru ganamaan ka'i. Ishi bakka sabboonaa koo shaadaa ishi bakka haa ta'u. Coomaa torba dawwaltii. Wayi sibboo koo galte siifuu galee mana jira. Tole bakka boru nan dhufaatii ta'u boru nan dhufaatiitu mucaa sanillee irratti dawwalimee haa dhufu boru. Maarree maalirraa barbaadde immoo isa? Lakki haa dhufuuti haan jedhumaafanii kotta isin lachuu barbaaditani. Haa ta'u kanaaf narratti dawwalte ta'uun oolu. Maaliif barbaaddetti qo'i sabboonaa koo maal gochuu barbaaddetti nan barbaade jetti qo'i maaliif barbaadde garuu maaliif barbaadde sila maal jechuu ni barbaaddetti maal gochuu barbaaddetti sabboonaa waami jetti qo'i. Guddiidhuma nama ajaa'iba kan ishii kun. Boru guyyaa masgiida teessanuu guyyaa masgiida deemuuf karoorfadheen gufuu natti ta'uudhaaf deemti. Boru masgiidan deemaani. Alhamdulillah. Yaa Rabbii kiyya nagaan na oolchite nagaan na bulchi. Alhamdulillah. Sabboonan dawwalee sa'aatiin jumaa taruun oolu sa'aatiin masgiida. Heloo sabboonaa koo. Hooyi siifuu koo maal taate sa'aatiin ga'eera kottu bakka har'a shaadaa deebitan jenneere. Tole bakka dhufaataan hin jira dhufaatiin hin jira. Kottuti dura dhaquudhaan duratti suuqii deemneetiin hin jiraminii warri kunoo dubartoonni keenya kan uffatan jilbaaba isaan sii bitaati isa uffattee walumaan dhandha akka nama shariyaa ani eeyyama waan ta'eef isa uffattee walumaan dhandha. Tole baqqaa tole tole sabboonaa koo. Amma ka'ee ishii irratti dawwalammoo. Irratti dawwalee maalin jedhaan mataa koo na jeetti maalumaaf irratti dawwalaa. Mee qo'ataa garuu kostuu dawwalaa. አሳስቢ ምድር ተጨንቃለች። Wayi sifuu koo kanas siin jedhe maal goote nageenya waaqayyo siif haa baay'atu. Siifillee haa ta'u maal naan jette iyyuu irraanfadhe. Maa inni maal asiin jedhe galgala sabboonaa keellee waa miti waliin wanta haasoftu jira siin hin jenne. Woo nan irraanfadhe nan dagadhe. Anarra masgiidan deemaa jira bar maal taate? በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። Buleettii koo maal taate? Kuni mul'ummaarre tokko yoo jette hin ga'u kuni mul'ummaarre. Deemaan jira kaa masgiidan deemaa jira masgiidan deemaa jira maaltu badreema? Siifuu koo silaatumti moo? Eeyyeen deemaan jira dhuguma dhugaas hin jiraara. Sila isa dhugaa moo? Eeyyeen isuma dhugaa sanas siin jechaa jira isuma dhugaa dhuguma dhugaas siin jedha. Maa inni silaa? Masqalli itti naaf kennitillee ofirraa kuteetaniin jira. Wuy eessa goote? Fannoo kan ofirraa kutte fannoo gooftaa Yesuus Kiristoosii bare. Maal taate siifuu? Gidiraa gooftaan kee irratti si argisan muluu isaa irraanfatteeti obboleettii kiyya ofirraa kutte eessa goote ishee erga kutte fannoon kabajaa qaba eessa goote? Darbeedhaan jechumattaan darbee deemi ilaali bakka sani. Maqaa waaqayyootiin. Chaw mee chaw chaw chaw. Obboleettii koo mee narratti hin cufiin kaashii. Jabaadhu maalan sirraa godha. Akkas hin jedhini mee qoyi waan si gaafadhutu jira maa muddamtaa siifuu koo. Ani amma sa'aatiin jumaa sa'aatiin masgiidan irraa darbeera har'a shari'aa deebuuf shaadaa deebuufan nan muddamaa jiras. Ganaan suuqis deema. Hayii ishii haa ta'u nan dhufa garuu mee waaqayyoon naa gargaaru nan dhufa. Maal gootaa dhuftarii hin dhufin. Maal jettaa siifuu koo maali jechamni akkanaa maa rakkina qabaaree duraanis inuman dhufa mana kee har'a dhufe maa rakkina qabaa? Lakkiseen fedhu kana booda. Lee maaliif na feene qoyi maaltu bade? Bakka sin fedhu kana booda mana koo hin gahin. Haa ta'u jabaadhu haa ta'u jabaadhu waaqayyoon uumaan koo si haa gargaaru akkasii gargaaru abdiin qaba chawu. Yaa Waaqayyo gooftaa koo Iyyasuus Kiristoos uumaa koo abbaa koo siifudhumatu deebi'ee siifuutu islaama ta'e ani kana garuu hin amanne ani siifuun islaamas taate jedheetti yaadne Waaqayyoo koo dhugaadha. Inni dhaabbate fakkaatuun kufa akkuma jette Waaqayyo abbaa kiyya garuu kufaatii ishiitii ishii kaasee abbaa koo ishii gargaara obboleettii kana gargaare. Adaraa siifuun nama jaallatamtuudha baay'een jaalladha baay'een kabajas hiriyaa koodhas Waaqayyo koo ati gargaara obboleettii kana. Ishee akkasitti yeroo dadhabdoota warroonni kunoo dhukkubsattoonni karaarra ta'an fiiddee deeftee aarsaa barakatii kafalattu santu har'a amantaa islaamaa qabatee yaa Waaqayyoo koo ati gargaari. Waaqayyoo koo ati gargaari. Yaa Waaqayyo ati nutti araarami. Ati dhiifama keetiin nu yaadadhu Waaqayyo gooftaa koo. Yaa Waaqayyo abbaa koo ati nu yaadadhu. Ati homaa gochuu hin danda'u. Maalan godha? Iloo sabboonaa koo. Kottu kinoo si argitan jira kottu. Masgiidoon dhaqe maalan jedham? Tichi dhaqu masgiiduma kana. Maaltu akkana na gochaa jira gee? Dhaqu masgiida kana. Dura duun obboleettii kanarraa waan hubate maafan fiigaa? Mee waan ishiin na barbaaddeefuu hin beekne dhaabbadheen deebi'aa qo'e. Ka'eetan ishee irrattuu dawwala. Yaa Rabbii kiyya maanaan taphattaa yaa Rabbi. Yaa Rabbi maanaan taphattaa. አሳስቤ ምድር ተጨንቃ Yaa Waaqayyo koo naa dawwalte siifuu maal malaa ta'e badde uff. Taatee laata? Yaa Waaqayyoon taatee laata? Ati danda'aadha garuu waliin taata. Atiin gargaarta akka ishiin hin taane nan beeka. Eloo eloo siifuu koo. Eloo simboo koo. Siifuu koo nageenyi Waaqayyoo siif haa baay'atu. Siifillee haa ta'u. Maaliif na barbaaddee? Isan irratti dawwalte san dura maaliif na barbaadde? Siifuu koo mee kottu maaloo obboleettii koo mee kottu maaloo jiddumaan gizima takka hin dhaqin bakka sana. Maaloo obboleettii koo maaloo iddoo sun iddoo badaadha iddoo baalladha maaloo hin dhaqin obboleettii koo maaloo obboleettii koo hin deemin. Fannoo gooftaa Yesuus Kiristoos ofirraa kuttee moo? Kiristoos nu'uuf jedhee makaraa meeqa irratti argee nu'uuf jedhee dhiiga isaa qulqulluu qaraanii sana baasee bara dhiiga isaa kabajamaa ulfaataa qaraanii sana.